malee korma koo maal maqaana tantaari. Iddinaan iddi malee korma koo maal maqaana tantaari. Ciniinsuu jaalalaa obaa'u, jaalala dhugaa, kan barootaaf keessatti goru, kan namni namaa hin beekne, kan qalbiin jaallatu, isa onneen dheebottu, kan humna addaa qabu, kan keessa namaa qirqirsu jaalala. Mo'ataan ulfa obbaafachuuf qophaa'ee jira. Haala mijeeffatee keessa isaa onnee dhiirummaatiin guute. Ta'us yaadonni wal mormuu eegalan. Inni dura Daraartuun jaalala obbolummaa yoo na jaallatte maalan jedhaan ija kamiin ishee ilaala yoo na arrabsitee na salphiste hoo ummanni maal naan jedhin na laata maqaa biyyaa naa baasinnu oduu bunaa ta'innaa quba natti qabinnu gaafas maal jedhee ija hawaasaa dura deema jedhaan. Inni lammataa immoo lakki lakki wanti galee haa galu gaafadhu sirratti hin jalqabne warri siin duraatu biyyaa bahee gaafatanii dhabuunis duruu jirti gaafachuu qabda jedhaan yaanni inni kuun. Mormii dheeraan booda yaanni inni lammataa mo'ate gaafachuuf murteesse. Xalayaa halkan guutuu itti dhamaa bulee fuudhee manaa bahe. Ishee barbaacha jalqabe. Miirri sodaa itti dhaga'amaa jira. Dhikkisni onnee isaa daran dabalaa jira. Miilli isaa xaxamee hanga deemsa wallaalutti ga'e. Maal jedheen itti kenna? Yoo na arrabsite hoo? Akkaman godha? Jedhee gaaga'ama. Isheen garaa hin jabaattu, homaa naan hin jettu jedhee of jajjabeessaa ishee barbaadu itti fufe. Hanga naannee naannee gabaa gidduutti arge. Hojiirra jirti. Iddoo jirtutti bira dhaqee Daraartu jedhee waame. Oo jetteeni ofirra garagaltee ilaalte. Mo'ataadha. Naga wal gaafatanii gateettiin walitti bu'an. Daraartuun akka bira turee taphachiisu barbaadde. Inni garuu waan sodaateef ishee bira turee taphachiisuu hin dandeenye. Dafee kan qabate dhufee itti kennee biraa deemuuf muddame. Daraartuu, dhimmaaf waanan ariifadhuuf dhiifama turee taphachuu hin danda'u jedheen. Homaa miti, yeroo biraatis waliin jirra jetteen. Kennaa wayii siif ergamee natti fakkaata hoodhu jedheen. Kennaa maaliiti? Eenyutu naaf erge? Jettee gaafatte. Maal akka ta'e anis hin beeku, namatu isheetti kenninaan jedhe jedhee soba dhugaa fakkeesse. Xalayicha itti kennee osoo ofirra hin millatiin biraa sokke. Irraa fuutee bobaa jala godhatte. Xalayichi maal jedha laata? Sin jaalladha qofa akka hin taane. Eessaa naaf ergame? Isuma moo nama biraati laata? Jettee kudhan miixxachaa. Mucaa kana guyyuma tokko hin tarrafattuufi dur qoosaa biraa amma qoosaa kanaan itti dhufe jettee akka aariitis akka gammachuutis ta'a. Hojii ishee akkuma xumurteen manatti galte. Haalli mana isaanii rakkisaa waan ta'eef nama gama gamana laaltee xalayicha ol keesse. Qalbiinis taa'u baatu hojii mana keessaa hojjechuu eegalte hanga yeroon hirribaa ga'utti. Yeroon isaa yeroo hirribaati. Hunduu rafee jira. Manni callisaan guutamee jira. Alaa sagalee sarootaa qofatu dhaga'ama. Mana keessa immoo sagalee kurrufii ani rafee jira isaanis koottaa jedhuutu dhaga'ama. Daraartuuf garuu yeroo hirribaa hin turre. Yeroo kennaa ishee itti dubbistu. Isa galgalarraa qabee sammuu ishee keessa naanna'u itti ilaaltu. Xalayaa gadi fuutee poostaa irraa tarsaaftee dubbisuu eegalte. Daraartuudhaaf duraan dursee haa ga'u nageenyi koo kan maddisaa onnee irraa ta'e. Tulluu qaaree sululaa fi lageen keessa konkolaatee iddoo jirtutti si haa ga'u. Kabajamtuu fi jaallatamtuu too akkam jirta? Fayyaa keetii alaaman sa'aanan keessan marti nagaadhaa. Ani fayyaa kooti jedhee afaan guutee dubbachuun na rakkisa. Nan dhukkubsan. Dhukkuba jaalalaa. Abiddi jaalalaa erga natti qabatee boqonnaa argadheen beeku. Ergan guyyaa ijaan si argeetii onneen too akka bishaan si dheebotte. Akka midhaanii si beela'uun jalqabe. Guyyaan yaada keeti. Halkanis akkasuma. Jaalala keetiin barnoota dagadhee jira. Jaalala keetiin qabamee kophaa koo akka nama maraatee ofitti waa'ee kee haasa'an deema. Jaalala irraa kan kee waanan keessa koo jiru kana jedhee jechaan siif ibsuuf baay'ee natti ulfaata. Amartiin jaalalaa onnee koo hidhee jira. Jaalattus jibbitus onnee koorraa si jaalladha. Sin jaalladha. Daraartuu koo anaaf addunyaan tun siin ala duwwaadha. Muka dameen qabu qaama lubbuun keessa hin jirre. Afaanii baasee sin jaalladha jechuu baadhus mallattoolee jaalalaa ibsaan sitti mul'isaan ture. Haalonni tokko tokkos na daangessaa turan. Afaanii baasee sin jaalladha jechuu humnatu na hanqate. Ija jabaadhee sitti himuun samii caalaa narraa fagaate. Dhagaa caalaa natti ulfaate. Yeroo baay'ee si gaafachuuf murteessus ija guutee sitti himuu sodaadheen waan bira taphachaa oolee gala. Ta'us akkanaan itti fufuu hin dandeenye. Ulfa baadhee ciniinfachaa jiraachuurra si gaafachuun murteesse. Hawwiidhaan ba'aa jaalalaa barootaaf adda koo baachaan ture. Amma akka qooddattee na gargaartu uumaa Oromtichaatiin si gaafadha. Hawwii onnee tooti akka bishaan itti hin daballe nan abdadha. Yeroo ibsuu ijaa hin geenye keessatti deebii abdii qabuun akka na qaqqabdu hamleen nan eeggadha. Dhangaa ani siif uumaan si badhaase miidhaga uumamaa kuullee nyaara kuulaa akka biftuu ganamaa daruu rifeensa luuccaa bareeda ilkaantumaa haalaa fi amala kan siif kenne uumaa. Kanaaf si jaalladhe yaada kee miidhamaa koottu na wallaani dawaan kan koosuma osoo dubbatanii waa'een kan kee dhuma. Hangana jedhamee madaalliin himama. Baay'ee ulfaataadha maaliif madaalama? Kuntaala moo toonii kiiloo moo giraama? Jechati dubbattu mi'aa akka dammaa. Takkayyuu sin gitu ni caalta hundumaa. Kanaafuu sin jaalladha. Dhukkubsataa kee mo'ataadha. Akkuma dubbistee xumurteen yaadatti dhindhimte. Yaada kan yoo yaaddu yaaddoon biroo yaada dabalee dhufa. Osoo isheen yaada keessa jirtu humni ishee hin beekne keessa isheetti burqee sagalee uummate. Yes, yes jettee kofalte. Deebitee rifatte. Maatiin rafaa jiru. Ta'us namni ishee dhaga'e hin jiru. Namni ishee dhaga'u baatus ofumaaf of taajjabdi. Akkana ta'uu ishiitti mo'ataan ishee gaafachuun waan malala itti ta'e. Intalli hiyyeessaatis ilma maatii dureessaatiin ni jaallatamti. Edaa dureessi hiyyeessa ni jaallata. Garuu dhiirri bifa dubartii malee bultii maatii ishee dantaa isaaniitii miti. Ani hin amanu, akkamitti ta'a? Lakki, lakki, kun hin ta'u. Dhuguma na jaalataa? Mootaa fachu jaalala dhugaa ta'uu nan madaala. Kana raawwachuun qaba jettee gaaffii ofii tarreessite. Gaaffileef osoo deebii hin laatiin yaadni biraa ishee liqimse. Barreeffamni harka isaa akkam bareeda. Kan sammuu isaatii yaa'u sammuu waaqni misoomse jettee walaloo irra deebitee laalte. Keessattuu jechi ati dubbattu mi'aa akka dammaa, takkayyuu singitu ni caalta hundumaa. Osoo waraqaa qabaattee dugdaan ciiftee yaada deebistu hirribni qabatee isheen sokke. Lafti bariitee simbirri cuu cuu ci ci yoo jettu birir jettee hirriba keessaa dammaqxe. Sa'aatiin maatiidha. Waa bilcheessitu xalayicha dagattee mana hojii seente. Nyaata hojjechuu eegalte. Bariisaa obboleessi ishee xalayicha fuudhee dubbise. Daraartuu daruu rifeensa luccaa bareeda ilkaantumaa jedhee dubbiidhaan tuquu jalqabe. Iddinaan iddi malee korma koo maal maqaana tantaari.